Hoo barbaadan nu hunda fuudhanii Afgaanistaan nu haa geessanii, deebineetuma biyya teenya bilisoomsanna, kana sodaatinaa. Garuu ganzabaa jette, maallaqaa jette, Oromo irra dhara hojjannaan, Oromiyaa irra dhara hojjannaan, nu homaa sin goonu. Rabbiin Oromoo garuu dhiqqee sitti kaasa. Sitti himaanii. Nan beeka, I know it. Nama Oromoo miidhee duroomee kabajame hin agarre. Ka salphatee ganda keessa kootiin irra ciccittee salphatu malee tokko hin agarre. OMN gaafa Oromoon nurraa haa cufame jedhe qofa cufata. Sanii achitti abbaan fedhe wixxifate, abbaan fedhe haxxifate. Dhugaa Oromoo itti fufna. Asiin yoo cufan duri beektanii moggaa asiin asiin buusan achiin bayaa turreemi. Dhiishuma gara gaggalchita. Huma rakkoon hin jiru. Dubbii amantii, dubbii gandaan chirichaaroon isiin deemtu san itti deebina boru, rakkoon hin jiru. Sinitti himu, nama biyya bilisummaa qabu qabutu masgiida bataskaana nagayaa qabaata.